jennee kaanaan kanumaan jalqabnaan afaanuma keenyaan. Tuuliin itti aanu immoo crop toolidha. Crop toolii kana haala fayyadama isaa mee walumaan haa ilaallu. Crop kan jedhu akkuma maqaa isaa irraa argaa jirrutti wanta tokko muruudha. Crop gochuudha. Haala itti fayyadama isaa mee walumaan haa ilaallu. Akkuma amma argaa jirru kana crop tooliin wannoo hedduuf keessaa qaba, filannoo hedduuf keessaa qaba. Crop tool, prospective crop tool, slice tool, slice select tool kan jedhu kanniini walii galatti. Mee walumaan haa ilaallu tokko tokko isaa. Jalqaba effektii kana yookiin faayidaa kana ilaaluudhaaf mee picture ho'i asirratti aadaa goonu walumaan. Faayilii keessa seenne place jechuudhaan picture tokko aadaa goonu. Picture kana mee asirratti aadaa goonu, place haa goonu. Pictureichi dhufaa jira. Pictureichi saayizii isaa walumaan argaa jirru kanaan guddisuudhaan iddoo isaa haala kanaan erga kenneen boodatti mallattoo tana irratti kilik gochuudhaan picture keenya haala kanaan qubsisuu ni dandeenya. Karaa salphaadhaan jalqaba maal gochuu dandeenya? Picture kana crop gochuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf mallattoodhaan cornerii kunniin hin jirti miti, mallattoodhaan cornerii kana qabuudhaan haala kanaan maal gochuu dandeenya? Harkisuu dandeenya haala kanaan crop kan gochuu barbaanne kana area crop gochuu barbaanne san erga filanneen boodatti mallattoo tana irratti kilik gochuudhaan maal gochuu dandeenya? Confirm gochuu dandeenya croppii keenya. Dubataa deebinu ammas control alt plus z jennee dubataa deebinu. Karaa lammataa ammas karaan nu ittiin select gochuu dandeenyu haaluma amma jedhaa jirru kanaan fakkeenyaaf haala kanaan erga sirreessine erga filanneen boodatti mallattoo tana tuquu osoo hin ta'in mallattoo roga free tanarratti gubbaa kanarratti kan argamu kanarratti double click gochuudhaan crop gochuu ni dandeenya area barbaanne san. Yookaan ammoo haaluma amma arginu kanaan haala kanaan crop gochuu yookaan ammoo keyboard irraa enter press gochuudhaan haala kanaan crop gochuu ni dandeenya. Kan biraa duubatti adeemnu ammas croppii kanarratti wanno jechuu dandeenyu wannoodhaan iskeelii isaatiin maal gochuu dandeenya? Crop gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf exceelii wannoo kan exceelii isaa 8:5 yookaan goonu taate haala kanaan maal gochuu dandeenya? Crop gochuu dandeenya. Haala kanaan area crop gochuu barbaanne san irratti double click yookaan goonu taate double click yookaan goonu taate haala salphaan crop gochuu ni dandeenya. Yookaan ammoo keyboard irraa enter jechuudhaan duubatti adeemnu handuu jenne duubatti adeemnu control plus alt plus z jenne duubatti adeemnu. Karaa akkuma isiniin jedhe haala barbaanneen filannoo barbaanne irratti galchineetiniin wanna gochuu as square 1 to 1 haala kanaan kan filanne kana irratti galchine yookaan ammoo 4-3 haala margaa jiru kanaan area filatame irratti double click yookaan goonu taate area keenya san haala kanaan filachuu ni danda'a. Karaan biraa ittiin wanoo goonu duubatti deebinu baay'ee duubatti deebi'ee read gochuudhaaf control shift z duubatti haala kanaan fuulduratti oofuu dandeenya. Kan handuu goone duubatti deebisuu ni dandeenya. Yookaan ammoo wannoo kana ofirraa asirraa delete gooneetiin kan biraa asirratti haa fidannu duubatti deebine file place pictureicha deebine haa finnu place haala kanaan pictureicha bakka barbaannu erga kenneen boodatti okay haa jennuuni. Asirraa filachuu ni dandeenya yookaan ammoo custom fakkeenyaaf 200 px fakkeenyaaf px gochuu ni dandeenya yookaan 200 barreessuu ni dandeenya already px jedheetiin fudhata waan ta'eef 200 haala kanaan 200 aga 200 gooneetiin maal gochuu dandeenya? Enter yookaan jennuun taate crop gochuu danda'a jechuun meetira wannoo isaa yookaan beenu safartoo isaa yookaan beenu taate safartoo isaatti galchineetiin crop gochuu ni dandeenya. Kan biraa wanni nu asirraa ilaallu delete crop file kan jedhu kanneen grid haala margaa jiru kana gridiidhaan illee fakkeenyaaf sarara nu gargaaran fakkeenyaaf grid irratti yookaan wannoo goonu taate haala inni nu gargaaru seelii tokko tokkoon keessa deemnee fakkeenyaaf haala kanaan maal gochuu dandeenya? Sararoota kanneen fayyadamneetiin select gochuu ni dandeenya. Kan itti aanu ammoo diagonal haala kanaan fakkeenyaaf diagonaalee irratti galfanneetiin haala kanaan maal gochuu dandeenya? Select gochuu ni dandeenya. Haaluma triangle fakkeenyaaf haala margaa jiru kanaan triangle itti deebinee ammas golden ratio isaatiin haala kanaan
akka barbaannetti select gochuu ni dandeenya. Kun fedha keenya irratti hundaa'a. Duubatti deebinu control alt plus z jenneetiin duubatti deebinu picture wannoo irratti erga deebine original irratti erga deebine boodatti kan lammataa immoo perspective crop tool kan jedhu kun maaliif nu gargaara yoo kan jennu taate yeroo baay'ee crop keessaa kan baay'ee nu fayyadu isa kana. Fakkeenyaaf haa jennu gabateen adiin kun hin jira miti isa haa crop goonu. Gabateen adiin kun sirraa'ee hin jiru dalga jira miti kan dalga jiru kana wannoo gooneetiin filanneetiin akka inni gara nu qajeelu murreetiin akka inni gara nu qajeelu gochuuf yommuu hojjennu isinitti mul'ata. Click goonee sorry waan kana crop gochuudhaaf jalqaba rastrive godhinaan jedha. Fakkeenyaaf crop gochuu area barbaanne san haala kanaan fakkeenyaaf sorry ergachi geenneen boodatti gabaticha kana akka haala kanaan fakkeenyaaf erga wannoo gooneen boodattis sirreeffachuu ni dandeenya. Gabaticha kana haala kanaan gabatee kana haala qajeelatti deeffachuuf haala kanaan shape isaa eenee qajeelfachuuf jechuudha. Okay yoo kajennu taate gabachicha qajeelche gara nu fida jechuudha. Xiqqoosi yommuu filannutti balleessina waan ta'eef scale isaa sirrii jira. Triangle jira moo pixel jira. Okay haala kanaan filachuu yaallee jirra. Duubatti deebinu ammas control alt plus z itti deebine wanta barbaanne area barbaanne area jallataa maal gochuu dandeenya filuu dandeenya. Look okay haala amma jennu qajeelchineetiin garana murreetiin maal gochuu dandeenya wanta shapein isaa nurraa achi fagoo jiru qajeelfanneetiin muruu ni dandeenya yookaan shapein isaa jallataa jiru fagoo jiru jechuudha osoo hin ta'in jallataa jiru. Kan biraa immoo slice toolin kun picturicha kana mummurreetiin babaayisuu murreetiin baayisuu fakkeenyaaf haala kanaan wannoo haa goonu select haa goonu fakkeenyaaf kun picture tokko haa ta'u kun asiinis picture tokko haa ta'u haala kanaan okay achi booda immoo kan biraa area biraa haala kanaan haa filannu kan biraas asitee kanaan haa murru akkatti achi haala kanaan erga murreen booda fakkeenyaaf picture meeqa jiraas picture tokko lama sadii afuritti hojjaa murre kan itti aanu ammoo kan dhumamaa inni slice select tool kan amma fillee kanniin size isaa guddisuudhaaf xiqqeessuudhaaf kan nu tajaajiluudha wanni kun haala kanaan filanneetiin size fakkeenyaaf kan kana gara nachisiisine kan ammoo gubbaa gadi butu haala kanaan kana asiin achi bunne haala kanaan pictureota hojjaan baay'isuu itti deebine ammas mee tokko amurru fakkeenyaaf picture meeqa jira yoo xiqqaate tokko lama sadii afur shan jaha waan akkasiitu jira. Mee kana save haa goonu file save for web kan jedhu kana irratti click gooneetiin haa ilaallu picture meeqa laala picture haga nu wannoo gooneetiin wannoo goona fakkeenyaaf quality isaa irratti hundoyne preset hanga barbaanneen wannoo gochuu dandeenya quality colorii isaa irratti hundoyne haala kanaan maal gochuu dandeenya erga kanniin transparency kanniin booda laaluullee ni dandeenya transparency isaa deficiency transparency isaa eega sirreeffanneen booda haala amma arginu kanaan original optimize up down haala kanaan maal gochuu danda'a nuuf kaa'uu danda'a save yoo kan jennuun kan ta'u taate iddoo itti nu save goonu nu gaafata desktop irratti save goonu maasaa ustuu jedha kun afaan turkiffaatti dhiifama desktop irratti save goona kaayidee jechuun save godhi jechuudha. Mee picturicha alaallu folderii kenna asirra kaa'uu qaba. Okay image jedheetiin folderii haaraa asirra kaa'ee jira. Picturicha hanga hojjaan mure san tokko lama sadii afur picturii hedduu jira hojjaan ciccire haala kanaan asirra kaa'eera akkuma margaa jiru kanaan picturicha tokkocha iddoo meessineetiin ciruuf yookaan mummurree kaa'uudhaaf kan nu tajaajilu jechuudha.